waan baay'ee namatti tolume jechuudha. Abiraam girriidhuman jaalatu jechuudha. Kinoo haala kanaan jechuudha fataa jechaa jira sanaa jechaa jechuudha. Na warra safara sanaa jechuudha ibiddeetu qabachaa jira, wal ciraa jirti, ishiin kaan wal sossobdii, ati koo hinaaffaa Abiraamiif jeestee kana hundumayyuu gochaa jirta malee mee jaalattee miti jedhu jechuudha. Na jechuudha kana biraan gaa daayisbooraa biraan gaa jechuudha samana kiraa uffatee waan kaffalatu dhabee shaantaa gottotee jechuudha gara mana dubartii dhaqee biraan gaa dirqama sinitti haa ta'u imaanaa sinitti haa ta'u. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii keessummaa marti keessan sinii jecha waaqayyo abbaan koo sinaa eebbisu maatiin haa taana jajjabeessaa kan jirtanii eebbifamaa siniin jechuun jaaladha. Lafa miilli keessan ga'e dhaala dhaala siniin jedha. Asirratti immoo jechuudha ka ifaan jechuudha maraateera wanta ta'eef amma fayyuutti immoo waa'ee isaa immoo haasofna kaa'e. Leessa akka inni bahee dhufe naan galle gaaffii nutti ta'ee jira wanta ta'eef jechuudha. Buziyyeenis egaa kaleessa argitee haasofsiiftee too turte jechuudha. Innillee koomentii keessanii argeen ture waan baay'ee haasoftanii waan baay'ee jettaniitu waan ta'eef oma tokkoyyuu rakkoon hin qabu. Ani garuu sinin jaaladha sinin kabajaa hordoftoota kiyyaa qaalii keessaanis immoo baay'een keessanii abeeliidhaanii hargadhuutii haasa'inaan jettanii turtanii. Ani yoomiyyuu ta'eera taanaani iddoo dhugaa lafa dhugaan dhaabbadha. Abrahaamii wanta sirrii miti jedhee nan dubbachaa ture jechuudha. Yeroo kanatti abeel gaafa dhufu jechuudha gaa'ii qoyati maal ta'aa jirta? Innati obboleessa kee warra dinoota wajjinidhaan daanii faana taate meerii faana taate ruuttaa faana taate innati akkasittidhaanii isaan gidduu dhaabbattee arrabsistu maalidha jennaanii maalidha wanti nan arrabse? Namni tokko osoo mana qabu osoo gaa'ela qabu akkamittiin kaatee dubartii bira dhaqa? Maal jechuudha waan gaarii wanta godhee sitti fakkaate wanta gaarii tokkollee wanta godhee hin qabaatu kan inni jedheetoo jiru jechuudha. Iccitisa kan keetti dhofkattee akkatti jaalallee kee dhiiste dhofkattee jechuudha. Miidiyaa irratti osoo hin fidiin jechuudha. Na birxiidha baazawii jechuudha. Ifaan kun jechuudha amala isaa jechuudha. Na keessaan xumuree intala keessaan jechuudha. Maaliif akka ishee dhiise maal akka jedhe kaameeraa maatiin ishii akkan kaameeraa irratti mul'atan hin barbaada wanta ta'eef keessaan fixannee dheeni intala yuutuubii banee fi bilbilatti kennee iccitiin akka hin baane intala gaggeessee jechuudha. Na kan kee shafaafanattee kan isaan immoo sila miidiyaa irra jiruu fi har'a dhuftee nan beekama wadaa jettee jechuudha. Wadaaji sin gonnuti. Lama sadii yoo goota sin jettee leenca sin jette nuti wanta leenca sin jennuuf hin qabnu jechuudha. Na eessa turte? Waggaa meeqa jechuudha. Abiraam fa'ii jechuudha. Ruuttaan fa'ee daggaafa wal fuudhaniiti jechuudha. Hanga har'aatti mana isaanii keessatti nagaa kan jedhamu labsamee hin beeku. Yoo har'a nagaa ta'e borummoo wal ciruu, wal nyaachuu, wal arrabsuu, wal kabaluu. Maal hin beeknu moo? Guyyaa tokko Abiraamitti jechuudha muuziidhaan dhaame. Guyyaa tokko maannat meeriin kabalaan akkatti ishiin cagaddee argitaniitoo jirtu jechuudha. Maannoon deemu daaniin immoo yeroo hunduma sareen illee ulfina qabdi dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Iddoon inni itti Abiraam hanga har'aatti saree gochaadha kan jiru jechuudha. Dhimma maal qaba? Dubartiin tokko jechuudha eddaa warra gidduu ishii gala yookiin immoo warra hin barbaanne tokko ofirraa kuttee ofirraa dhaabde jireenya ishii qaxxi gootee mana ishii gaa'ela ishii abbaa mana ishii hin qabanne erga ta'e jechuudha. Inni mataa gadi gombisee deemuuf maali? Maal jedha macaafni qulqulluu jechuudha. Abbaan manaanii mataa manaatiidha. Waamma fakkeenyaaf waldaa kiristaanaa keessatti Kiristoos mataa waldaa kiristaanaati. Kanaaf iyyuu abbaa manaanis mana isaa keessatti mataadha. Utubaadha. Ulfina kun laatamuuf taanaani wal bukkee laalte wal naaqanii wal bira darbu taana maalidha? Inni atarra akkas godhatu kun maalidhaan siin jedhame? Ani dhugaa dubbachuudhaaf taanaan ifaan kun sammuu isaa sirrii miti waan tuqameera malee nagaan qabaatu jechuudha. Na
yeroo kana keessatti gubachaa akka jiraatu barbaadde, cincaa akka jiraatu barbaadde, hin kabalamne inni, hin hifatamne inni, ati jibbeeffattee hin kadhanneedhaayi, waan baay'ee wajjiniin hin taaneeyi, waan baay'ee hangana kan hin jedhamne takkattuu Hermeellaan warqii bittee Hermeellaan kana taatee maal ishee taate jechaa kan ture ishiidha. Ruutaan ulfina hin beektu, kabaja hin beektu. Ani kaleessa waan baay'ee argeera. Ani fatis immoo sababa isheetiidhaan iyyuu wal lolleetu turre. Akka waan aaraa ta'etti natti kaastee Hermeellaadhaanii dhattee qalabatii baasi jettee maalidha waan natti fakkaateen haasa'e. Namni waan itti fakkaate hundumayyuu hin haasa'u. Dhugaa dubbachuudhaaf deebi'ee ni gaabba jechuudha. Nama fakkeenya waan tokko dubbadheen maayittuun akkas jedhee yeroo nama waan tokko jedhee deebi'ee nan gaabba abbaan sun maallaan jedha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Kanaafiyyuu gochaa irratti goote kana jechuudha. Boruu si gaabbisiisaa jechuun barbaada. Ifaan jechuudha. Maaliif jennaani intala namaati, dubartiidha. Wanti ishiin goote hin jiru bakka haalanni jiruudhaan walii galtee dhabuu isaaniitidhaan. Ishiinis mi'ootuma jaalattuyyuu Abiraam illee dhiisuudhaaf illee araaramaa waliin jiraadhaallee jennaani Ruutaa yeroo sanaaf hin barbaadu, hin fedhu, nagaheera of danda'ee jiraachuu hin danda'a jettee dubbachaa turte jechuudha. Har'a jechuun nati jettu kan isa ishii waamtee qalabatii baasi jetteen caalayyuu jechuudha. Waan utati dubbattu viidiyoo irratti si argaa jirti waan ta'eef intala namaati yaaduu dandeessi jechuudha. Si'ii fi boru gaafa Abiraam faana walitti dhufanii gaala dhaabbatanii yaada akkamii sii qabdi? Akkamittiin sisimatti? Maal jettee sisimatti? Dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Akkati immoo akkuma Abeel jedheyyuu yeroo gabaabaa keessatti ati dhiifama ni gaafatta. Dhiifama hin gaafatta'een jechuudha. Inni immoo abadanii ani Abrahaamii Hermeellaa faana akka ta'u hin barbaadu. Hin barbaadu. Ruutaa faana ta'uu qaba. Ruutaan hin barbaaddi. Ruutaan irratti taphachuuf barbaaddi malee gaa'ilaaf hin barbaaddu. Gaa'ilaaf hin barbaadu. Abbaa manaa ofii gaafa barbaadan abbaa manaa ofii gaafa fedhanii insistatu dhugaan siniin jedha. Na insistatu bakka akka waan tokkotti jechuudha. Na ishiin immoo kana hin goone. Isa kanaafiyyuu ishiin na barbaaddeedhe inni jireenya wanta dhabuuf hin qabu. Sirasee jechuudha. Na egaa akkas jechaadha kan inni ture jechuudha. Jalittii kanarraa fagaadhu. Yoo irraa fagaatte si wayyaa. Innas immoo si ta'eera. Wantati yaadde galma si ga'eera. Abiraamii fi Hermeellaan akka iddoo tokko ta'an turan miti jennaani eeheeyyuu kan inni jedheeni qalabatii gochuun Abrahaam si'iin gara si gaheeraare jennaan likkidha jettee yaaddareennaan Izaaberiin hin jedhu seetanii rabbi dhugaan siin jedha eeyyee sirriidha gochuunsaa sirriidha gaariidha jennaan ammas immoo gara halaa deemuuf jedhu gara halaa ba'uuf jedhu jedhanii Abrahaamii fi Hermeellaanii jennaan maal rakkoo qabaree ana miti kan deemu isaantu deema jennaan atis wajjinumaan deemta jechuudha kaayennaani Hermeellaan haala namijeessitee na fudhatteetti taanaan rakkoo maaliif jira jennaan egaa yeroo kana keessatti maalidha maal sii goote akkasumas immoo maaliif dadhabde gatiin dadhabbii koo maalidha namni erga facaasee inaama waan ta'eef maal argattee jirta maaltu sii ta'ee jira warqii wayii jennaani waa'ee akkasii dhaabe minamna jennaan si'iif maal sii godhan jennaan ani simboo kan hin argadhees kan wanti baay'inaa ta'e hojjadhee naani malee jireenya nama balleesse miti jennaani ilma namaa keessa jireenya ilma namaa keessa gammachuunis jira gaddis jira jennaan jireenya nama balleessanii gammaduun hin danda'amu jedhe kanaaf iyyuu egaa kan inni jedhu jireenya Ruutaasitu balleesse wanta jedhu ni fakkaata jechuudha sanas haa ta'u kana ifaan jechuudha Daanis si erge dhugaa dubbachuuf Daanii fi Meeriitu si erge gaafuma dhattee Meeriidhaan argattee wajjiniin dhuftu jechuudha dubbiin kan bade sii galee maaliif jennaan haadhoowwan kee obboleessa keen osoo hin mari'atin dubartii jechuudha qandil lama qabdu jechuudha ergamtu jechuudha kuni waan akka godhattu hin beektu akka aasoftu hin beektu sarbaashii kan akka gootu hin beektu jechuudha bineensi lagaayyuu jechuudha dhugaan siniin jedha madaqoodha akka ishii kana hin godhatu akka ishii kana ijaan baasu jechuudha kanaafi deebi isiin jennarra deddeebinee jechuudha nagaayee isa kanaaf baay'ee dubartii gaariidha jaalala kennitee fi in argitu akkatti tolee simboo akkamitti argate
waan hundumaaniyyuu uffee jedheedhe dhugaadha uffee dheere inni famaleerraa waciitii fakkaate hin baqan mucaan inde dum bumbushii jedhe jechuudha. Namatti tola nama hawwata Abrahaam jechuudha. Ispoortii isaatti cimeetoo jira hojii isaa hojjechaa jira jechuudha. Ishiin kaan jechuudha lafa timaatimiitii baatee jechuudha. Ani bazawee jechuudha timaatimii warri hojjetan shunkurtii garaagaraa warri hojjetanii hin hojjetamu biyya keenyatti bazawee amma dhagaan manoonni ijaaramaniiti malee jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Keessattuu dhaqee gaafa isheetti baay'ee jechuudha. Isa isaan jechuudha waan hin qabne ofirra kaanii ani maal daayisporaadha miliyeena 320 waan ta'e mana ijaaraan jira qebexesseedha jechuudha. Inde paantii waan ittiin geeddaratu hin qabdu dhugaan siin jedhaan. Dasitaan jaalattanis zibbitanis Awurooppaarraa hin dhumne bakka hin argitu immoo teessanii wanta ta'u jechuudha. Saruutaan immoo kaleessa amma sana bagatee amma sana baastee mana naa bittee gatee amma sana baastee konkolaataa naa bittee jettu jechuudha. Dubbiin soba dhibbatti soba dhugaadha. Naa amanaa hordoftoota Oromoo naa amanaa dhugaan siniin jedha amala hordoftoonni jechuudha. Maal akkatti nu yaadanan hin beeku akkamitti nu akka gammatanan hin beeku. Cuucoota wayii xixiqqoota wayii waan kun daa'imaa kun akkuma luulii shiitii kana waan taanee isaan hordofnu isaanitti fakkaata ta'u waan hin beeku jechuudha. Nuti jechuudha warri biyya halaa keessa jiru jechuudha. Jiruuf jireenya jechuudha xinqiqqi goonee beekaa waan baay'ee dhiisna malee jechuudha. Isa kana siniin jedha subscribe like naa gochuun na jabeessa.